السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردفتو تنسراتو وكم فيانا جاي كيساني جرتو جباتو سيوفتو ميوفتو بوليجان الحمد لله رب العالمين أني فيانا جاي كيا. شوفوا مدامينكو إسقى فقويا دي دمي لما سافرتي أمر فارتي واسم بسم الله والله لازم قتي نما كانت هاي إلى حد وانا انت إساتي ميقتي تدولت لتمتي مقريب ما كان إيرون كانوا قريبا صلاتي وجوانا تدولت أنا اليوم جيتي في الليل جيتي إرقي يروسنا جمري كنام والله من نزفي وانهم دسابق عدين دي ومن الجتار بيكوان يرورم بقى خير صباح الخير جليل والله يرورم نكوني أكسمت هادي فتي ما أدري والنتي قبل يكون ليس كان بون موجتان مقاجل تامن مثلا قاجل نزف يجرو رد بين النزفها مالين جد أنا كان بورجي ساتي ميقاتي قرون مالين نفني ما أدري ليش ما كان جيسم بيكوان إن نياته وجد ما جد والله جتشو لقى إلا لا أفور ما كتف رجو بسم الله الرحمن الرحيم ريفي سكنني نياته وجد ما جد باسه mana bakiree jaalatu qaalittiin hanko yaani yeroo masii mana jirtu mana daqiiqaatti utuma bakka afaama kana gubuun oola yaani achi jechuudha reefisa kanan bicuusi alhamdulillahi rabbil alamin jedhee dhufee aara galfataa jira amma yeroo dhufani gaawwanna yaaddaarumaanni uffata shaanxaa meeqatti guurrattee dhayte mucaasii bicuudha isii xiqqishoo wayyaadha kaangafaatii qaalittiin hundi jira baxxanee alfatti dhiisanii yaani wanni hundi kun iyyuu miicama jechuudha yeroo jara dhufan isa ufa yaaddaara kanaa yeroo achi dhayte uffata kana kan rabdee bakka waliin dhaanii yoodhuma qulqulluun jiraatellee jechuudha qulqulluu sana isa uffatanii kaanii isa yeroo kaddaamaan jirtu yeroo ana biratti yeroo mana jirtu ufa kaabbaddee kana qubaatti miicci sana qubaatti miicci akkanatti kaayee akkana maalti godhi jettu yeroo achi dhayte jechuudha wallahi akkasiin itti miiccitu akkasiin uffata kanatti miiccitu subhaanallah waliin dhooftee jechuudha inni siin qulqulluudha itti fiddee dhuftuuf inni siin xuriidha itti fiddee dhuftu tokko garisaan arginaan galuwana walitti qabeetan hunda isaayyuu miicce tokko si achi geessee doolaaba keessa gaa yeroo isiin saaffara jettee waan saaffaruu natti kaafte ani maaliif yaaddaa yaani silaa namni isa aara galfatu samantaaf gammada miti ani immoo isa sinsiichi dhayxee saaffartee achi gaafa deebitu shaanxaa sana guurtee natti fidduun iyyee asaba yeroo hunda jechuudha wallahi inni akkasii haddagaan dhufaaranii dhufanummaa alhamdulillah rabbil alamin maaliif beektanii wallahi wajiin kun takka bareedduudha mucattii tokko jirti ijoollee aggaarooti yaani biyya galtee achuma wajii baay'ee tokko jabaa wayii galtee achuma akkamti dalagaa kana dandeessee hojjettaa jennaan guyyaa tokko wallahi jetti dalagaanis wortiidha jette otuu dalagaa hin qabaanne jette qaamumti kengee kun fayyaasiin ta'u jette wallahi ani jechuudha gidduu kana san taa'u bakka inuman ciisaa ammas wannan hin jiru yaani namni waa nyaatu sin jiru nan tokko ittiin mana kana keessa hin jiru ana adurree bas kana malee nam tokko ittiin hin jiru jechuudha ganama kee nyaata adurrittiidhaaf kennee maal jedhee bas yaani wanti tokko wanti na rakkisu hin jiru gaa akka nama dhukkubsatu wayin ta'e wallahi akka nama dhukkubsatu ka'ee nyaata fudhadhee dhaqee fudhadhee nyaachuu dhiisee jechuudha yaasin agarsiisaa wallahi buskutii kanan fayyadama kunoo buskutii kana bitadhee jechuudha yeroo rafiitiirraa keessuu tuan baxxaaniyaa keessaa ka'ee salaate achuma sii kana abbaa lama sadii nyaadhee xaxxee deebiira taati yoo argi bismillah beelli udduutti na ciire waanan ta'e du'ee noolee ani wallahi konkoo gootee dheessa si dhufaartu gammadu maal beekte ofii kan keeteetti dhayxee nyaata hojjetatte nyaachuun akka ni si dabbaru yaani otoo jira jiraatan immoo giddiidha dhayxee jira hojjettee wajjin nyaata ani muslimaa mala kiyya keessaa suma arabni mana jiranu yeroo nyaata hojjedhee ka'e nan ta'a bira yeroo jira nyaatan yoodhuma sila nyaadhalee na beelessa yaani yeroo jira nyaata achumaan ishaanii irra godhadhee nyaadhaanis yoo jirri immoo nyaachuu dhiisanii namni mana kana keessaa nyaatu dhibame jechuun namni maaf nyaata naan jedhu jiruun cubbuudha ala kee fi kooti iddee sanatti bas natti hin toluwan nyaata sana keddeen akka sanaan otuu hin nyaati yoo jirri bulaniidhaan anis akkuma sanaan natti hin tolu yaani otuu nan nyaadha faayidee karoorsuu kana godhee nyaadha minaamin jedha garuu yeroon jiraa kennu immoo nyaata jira odaarra kaa yeroon geessee ka'e achumaan nufiif kootii ishaan irra kaadhe nyaadhaa jechuudha akkasitti wallaahi ergi jira deemanii guyya tokko ruuze
ibiddirra kaa'een beeku wanna tokko hojjedhe bakka nataati marra yaani catteedhee waan argi nyaadhee bishaan dhugee amma gadi bahee indoomitti tokko yaa subhanallah wallahi taatee achi si ajaa'ichuudha bakka ta'e indoomii fa'i nyaadheen catteedhee rafaa otoo akka jedhu kun alhamdulillah rabbil alamin amma qaalitti nan faaretti magariibatti natti dawwallaan hadha ruusa hojjedhee ka'ee reef jechuudha ergi gaafa guyyaa 22ti argitanii bismillahirrahmanirrahim dubartiin kuni wallahi alazim yeroo biyyatti fakkeenyaaf jarri keenya kun yookaan jarri dhiirri mana hin jirre mana kana keessa yaani mana kana keessa waa fa'iin hojjetamu yoo hojjetame sutuma nyaatamin iji xaxxeedhee oolama jechuudha akkasin ta'e gaalaa garuu zabana sammaanni akkasii sun hin jiru an akkas ta'e doodiyoo wayitee nyaata hojjetadhee nyaachuu natti hin tolu bakka hastaayee waan koshoroo buskutii jaadhee bishaan dhugee kala amma deebi'ee rafiitiin immoo subhanallah dhaqaa dhaqii na jibbisiise laatuma hojii hojjedhe wallahi sana dhaqaalitti isaati meeqatti nan nufaa'etti erga yeroo sanaati yaani akka argisiisa nagaa murtaa taatee illee teessu beeyte ergi yeroo isin nan dhufetti natti dawwaltuuzi asiifachiin fiigaa garuu alhamdulillah rabbil alamin qaamumti konkoo kun nashaaxaa wayii qaba wallahi yeroo si mana jirre yeroo akkasii kaan immoo jechuudha dibirtii waan na dabbaru hin beeku waan na dhukkubu hin beeku isan akkam beela'uu miti ilaa nafsiin akkatti natti innaattu jechuudha miidha kan koo akkatti jilbaan qabadhe kan xaxxeedhee ciisa taatiyaa yoo fiyan kooti dhaqee nyaata hojjechuu taatee hodhaa jedhee namni ofitti dhibaa takka subhaana rabbi akkasii alhamdulillah rabbil alamin wallahi dhuftu waggaa kana akkas naan jette dhuftee kaatee xaxxeedhee hojii hojjetaa awwana keessa keetiin naan jette maaliif dhufte laata ay tu takka jettee dhufte jetti yaani isiinii waan ani akka isiin dhufni fedhu wayiseeti beeyte maaliif gaa yaani qobaa jirti hojii hojjetaan jirtu isa jedhuudhaaf waan akka isiin hin dhufne animmoo wallahi yaani akka isiin dhuftee mani jirtu naa wayya ahadi yaani garuu ijoolleen akkama nama cinqan ijoolleen keenya maaliif sa'aatii kana yeroo kanaddii kanaa yoo miti cubbuudha garuu amma jechuudha manni barumsaa waan hin jirree fi mudarrasaan hin jiru bakka asiifachii usifiistisan yaani ijoolleen keenya rafan ammas immoo yoo rafanis inni akka ijoollee namaa seeraan rafanii yeroo tokko rafuus ta'e hin jiru yaani mana kana yeroo isin bicuun sa'aatii kana rafte isin guddoon sa'aatii kana rafte yoo kaate ijoolleen immoo guyyaa rafte qaalitti girgira rafte yaani sarraafnyaadhaaf yeroo mudarrasaanii cufaa kana baay'ee tokko ulfaataadha mana kana dalaguun wallah mashaalii aadii waan mushkilaa sastaabdu malee beektaa wannati waa argachuun hin jirtu kanaafuu naan aadii ammallee immoo akka isin mana hin jirre sana akka sana dabbaramtee bakka waa namni wayii sitti fiduu namni dhaqee nyaata hojjetee sii fiduu namni dhaqee bishaan buusee sii fiduu si feesisaa bar edaa inni nuu araba kana yaani arabni kun maaliif akkatti dayyuusi taate isiinooti akkana ergi kana maatii kaatee haga galgalaa hin ta'aarti maaltu sii dadhabsiisa maaliif hin hojjenne nunu jennee intini jennu jechuudha arabaan waan biraa miti bar jarri edaa maaliif akka ta'anii yeroo akka seddee tokko taadha itti anama bareeraa fi laamadaamii kooti wallahi laazim bareeraa fi ergasii yaani maa isin hin ta'aarti kaatii kana bishaanuma sanallee kaateen fudhattu ifosiyya taali jibikilnex yettisuma akkas teessu kana yaani teessee na amarti jechuudha waan bicuu waan gagarii ba'ee isitti jiru yaani waan dhiyoo isii bira jiru yeroo kana akkamani wayna aarsa yaani maaliif wanni sunoo isii bira jira kaateen fudhattu jedhetaniyyee natti dhagaama garuu amma wallahi laazim namni joo wajii kanas hojjetartan alhamdulillah rabbil alamin jedha akka tokko bilaasha wayii taata yaani wajiin iddaa dhugumatti akkan talattiin sun jette ispoortii akka ta'een baradhee jechuudha dhukkubuma waggaa jismiinan kee waan inni si ta'u subhanallah taatii waan tokko sirra kaa'amii ol kaatee wasalaata wallahi yaa rabbi bismillah dhiisaa boo alhamdulillah rabbil alamin baga rabbiin nagayaan naa fidaa jiraate bu'aa dhuftu jiraa wallollaa magaa burirraa jammarree gaa bismillahirrahmanirrahim caabicii wayii jirti darajii kana dhaabte faatiyaa wallahi kasiitti na waantu giza tokko na waante lama na waante na yoo nasii kahin dhayni fiigaa dhufti gaa barrii kana amma nyaatti dhuydu ka gooti yaani hin dhoofti maal jetti nan dhiiftu waqqaa wallahi baay'ee tokko bas immoo aadii san manaa wayya malee yaani wallahi akka sana dabbaramee ofii kootiillee qonqoraan miidhamee jiraachuurraa fakkeenyaa tu sarraati nyaan jiraattee duraanii
yeroo murraa hojjennu jechuudha. Tuqaalittiin mana kanatti hin galin. Maashaallah tabaarakallaa sarraatinyaa jirti. Sarraatiniyaan indiin tokko fa'i wallaahi na jaallatti miti bakka yaani akka waan ilmoo si wayitti na jaallatti. Nyaata yoo hojjette jechuudha. Amma fiddeenaa wajjin nyaattutti abadan hin nyaattu yaani. Nyaata itti mata baqayaatti godhattee fiddii maal jetti bakka ijoolleen jiranii siiraangaa jiranii. Bakka ijoolleen danuudha. Bas liangaa sinaa waliin jaallannu yaani baay'ee tokko musiibaadha siinii. Inditti kanaan akka malee wal jaallannaa ammallee Ugaandaa tokko jirti Itoophiyaan illee ni jirti maashaallah tabaarakallaa bakka yaani yeroo sana egaa atuma jira dhufuu dhiisan hin jedha maaliif beektaa addii kana sin dabbaru ijoolleen dhufanii narraa wacanii kolfanii taphatu rafiitiin nan qabu yaani irra fu'anis ganama subii rafee saatuma ijoolleen ka'anuun ka'a yeroon ka'e jiraama wajjin tumaa jedhu tumatee hin taphannu bakka lafti darbaa jechuudha. Yaani sitti tola yeroo san ammallee suuqii illee nutti dhiyoodha. Wallahi baay'ee tokko ijoollee arsii wayitiin talooni. Inditti maatii Ugaandaadha. Namni kun wal jaallanna yaani. Kaantu jirti Sililaangatti sana immoo duunee bannee hin jaallannu isiillee hin jaallattu akka malee. Innaa suuqiin jiddaa mana keenyaa jira. Suuqii isaa inni waan barbaanne bitannee biddeena bitannee abadan ruusa nyaannu gaalaa yaani. Biddeena bitannee finnee firfirii godhannee nyaannaa jarkaan illee wajjin nyaatanii bar numaa wajjin nyaatan jechuudha. Wama argine achi waqaa bitannee nyaannaa baay'ee tokko yaanii gammachuu wayii qaba nutti tola ammallee suuqii bicuu fagoodha yaanii nu bira achi fagoo jessir dubbee mana keenya wallaahi qaxxitaa isii miiluma ixeffachuu inneeti gaa deemuu jenne mana sanaa yaanii namni amma kana waa kaddaamaadhaan jedhee intini jedhu hin jiru tu jiraatte qaallettii hooti qaallettiin kun jirtu taanaan namni amma kana kaddaamaatti balaan buusanitti dheekkamanu yaanii jarrisuun jechuudha. Suuqittiin bicuu si'achi indeemanti gaa kan dubbee sun kafillafiitii immoo jiddaa mana keenyaati yaani barri irraa isa fillafiitii sana dhiifne jechuudha adeemuudhaa jenneeti bar ka dudduba keenyaa sana dhayinne xaxxeenne ka duuba keenyaa dhayinne waan ta'e bitanne achi deebinaa bakka wallaahi baay'ee tokko yaani akkam das namadha yeroo san. Yeroo sana bakka yeroo aramdan galaara yeroo siin jette aarii ahii dhufuu kaatee immoo minaamin jedheen ofitti haara yaani maaliif dhufti jedheen isa sii mana sitti galtu alhamdulillah rabbiin waaqa jeelchuu garuu amma immoo jechuudha akkasiin dhuftuuf maaliif jennaan qubaan kun wallaahi nyaannillee uffannaanillee nyaannaanillee waan hunda kana yoo goote yoo namaa wajjiniin hin jiraanne wanti tokko wanti lazzaasitti qabaattu hin jirtu beeyte wallaahi arriifuman bare bar akka itti jireenyi si jibbisiisu akka itti of jibbitu akka itti bakka maatirii waan akkasii godhuuf hin beektu Allahu aleem waa wayii sitti godha yaani akka doodiyoo wayii akka nama dhukkubsatu wayii kuwa cimaa isaa akka nama dhukkubsatu wayii ta'e amma qaalettii natti daawwaltee an dhufaan jira jette kanatti dhiqqoomo kana saltii laata wallaahi nyaata hojjedhee waa meeqa hojjedhee bakka yaani mana faafaa godhee tantaara laamma alhamdulillahi rabbil aalamiin waan hunda isaa baafadhe yaa rabbi yaa gooftaa koo ammoo kana saleeraa dhiiseeran jechisiisinii malee jechuudha garuu nyaata hojjedhu naan jetteetti achi kaate dhiisuun si shakkiidha. Wallaahi baay'ee tokko na gammachiisaa ragaalaa akka waan aaliin kan koowwee natti dhuftutti wallaahi aaduu. Dhifa obboleeyyan shaayii dhuguu dhiiseennan akka ta'u mataa lala shaayii eegasii shaayii kana wallaahi jechuudha yeroon jiraa danfise abadan dhiisu yaani akka bishaanii kan ta'u waraabaa oola qaalachi mana kanaas akkas waraabaa numa waraabna gaabe ammaan tana jechuudha yaani dallaatti danfachuu taate ayeen gilaasii tokko jajjabaadhee bishaanii gallaayyaa keessatti too'isee akka waan duukaa fi gaaruu baqa sana keessa dhaqee dhaabachuun immoo marra na dabbara. Gilaasii kootti danfadheen jechuudha fudhadhee dhufa fiigee dhufa hogguun dhufee jedhee ammas yaani dhaqee deddeebi'ee danfisuu natti toluu didee utuun akka jedhu mataa na dhukkubee dadhabee shaayii danfifadhee dhuguu taatee jechuudha. Wallaahi namni qobaa teessanii hin argitanii waan taatan doodii uma taatanii wajiinis hin jibbisiisaa yoo tirafte rafiitiin seeraan sin qabu akka dhukkubsataa wayii si waswaasaa maal jedhaa bakka yaani. Bismillahirrahmanirrahim lakki bu'a yaa rabbi qaalittii koo fidi yaa gooftaa koo wallaahi yaa rabbi fidi jedhe samaadhaa kanallee alhamdulillah rabbil aalamiin akkasitti rabbiin naa fiduu fi rabbiin nagayaan isii haa fiduu ijoollee kanallee rabbiidhaa siif laafisuudha du'anaa kadhaa wallaahi ijoolleen keenya immoo baay'ee tokko rabba shan yeroo kaan hin sodaadhu anaa adiimoo mushkila bas yeroo darasaan hin jirre kana
rafiitumti hin jirtu jedha bira waan rafiiti jedhamte hin beekanu yaani hin jaallatanu rafuu xaxxidhanii ta'anii 25 sa'aan ta'an yoo rafanis immoo rafiitii seeraan al tokko rafan qaalittii illee ittiin dheekkamtu warra xaxxetti jeessee jaallalte adii akka barbaadan jettee yaani yoo rafanis jechuudha akkam godhatan beeytanii ta'anii isiin tokko sa'aatii meeqatti rafti amma isiin tokko sa'aatii meeqatti rafti amma isiin tokko sa'aatii meeqatti rafti akkuma sana kaati jiraasi wal duraa duubaa jechuudha inni akkasii sun immoo sirraatni dhaabbaa'ee tokko rakkoo an keenya isa akka mana biraatti yaani yoo fakkeenyaaf nyaata ijoolleedhaa kennite maal jettee kaate dhaqxee rafte jettu hin jiru waan akkasii hamma ijoolleen rafan fayyaa intees maaliif jennaa waan jedhu barbaada waan jirree si gaafatan akkatti kennituudhaaf jechuudha inni akkatti rafanullee hin jiru baay'ee tokko rakkisaadha bas inshaallah rabbiin naaf qajeelchuma tokko iyyuu miti inshaallah inni akkasii gaa ji'a lama isaa udursaan kan cufamu ji'a lamaan kana rabbi sibiriinuu keessaa hakaa'u akkasitti kunoo deemanii dhufaa jiranii isiniin jechuuf ani obboleeyyanii bakka nagaanaaf bulaanaaf oolaa